Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as'aluka bikulli ismin huwa laka sammayta bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitaabika aw 'allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaybi 'indak, as'aluka bikulli ismin huwa laka. Ilaahii yaa ilaahii ilaahii naman ganne, maqaa kee 99n si kadhanne jechumaa beeki maanaan isaa. As'aluka bikulli ismin huwa laka jechuudha. Maqoonni kuni maqoota sani. اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Namni du'aayii tanaan kadhate irra caalaa maqaa Rabbiitiin kadhate. Amma gaa maqaan irra laallu Al-Wakiil jedha. Al-Wakiil jechuun ha amriin waan inni uumee hundi gama isaa irkifamtu jechuudha. Amaaniika ma'a Allaahi haqaa'iq. Wanni ati yaaddu, wanni ati akka isii milkeessituuf yaaddu Rabbi biratti dhugaa qabatamtuudha. Dhugumaan lafa jirti Rabbi bira. Taxallu'aatuka waaqicun mucaashun. Wanni ati dhaqqabuudhaaf hiixattu, wanni ati dhaqqabuudhaaf hiixattu Rabbi biratti subhaanahu wa ta'aalaa waanuma qabatamaan lafa jiru. Ragabaatuka, waan ati kajeeltu, satuhdaa ilayka, gama kee kennamuuf, hadiyyaa sii kennamu jiraatti, wanni ati isii kajeeltu sii kennamuuf jiraatti. Ashwaaquka satahubbu alayka, wanni ati hawwitu gama kee dhufuu teessi. Maqaa Rabbii Wakiil. Hal tashcuru biducfika? Yaa ilma namaa, uf keessatti ni agartaa laafina, akka laafaa taate? Ati akka laafaa taate uf keessa ni gartaa? Wabi'anna addunyaa bitafaasiilihaa akbaru minka. Duniyaa wanni jedhan tun xiqqorraa ilaa guddotti akka sirra jabduu taate, akka sirra guddoo taate ni amantaa? Wabi'annaka riishatun fi mahabbi riixi alhayaati saakiba. Ati bar akkuma baallii takka, baallii lukkuu yookaan baallii shimbirroo takka ta qilleensi jiruudhaa oowwaan kun olii gad oofu. Feestaluma xixiqqaa kashkashee jedhan tokko ni beektaa mi biiteenyatti. Ati feestaluma san kan qilleensi olii gad oofu. Qilleensi sun bakka takka irraa fuudhee oduma oofu yoo fedhe waan san mukarra fannisa, yoo fedhe bakkuma takkatti darba. Ati jiruu tana keessatti baallii takka ta qilleensi oli oowwaan duniyaa kun olii gad oofu, jiruun olii gad ooftu, oggu takka gad, oggu takka ol, oggu takka fayyaa, oggu takka dhukkuba, oggu takka argata, oggu takka dhaba, oggu takka ka'uu, oggu takka kufuu. Qilleensi kun olii gad siin taphatu. Ati akkas taate uf ni beeytaa? هل تشعر أنك طائر قص جناحاه؟ Ati uf ni hubatta ati bar allaattii takka, shimbirroo barartu tokko ta gofli tokko cabe, shimbirroo barartu ta gofli tokkorraa cabe, ganaa bar bararuun isin hafne bar, akkas taate uf ni yaadda, uf ni amantaa? فهو خائر القوى بحاجة إلى مساعدة. Shimbirroo gofli takka cabe, ta humni siidhaa laafte, ta deeggarsatti haajamtu, akkas taate ni hubattaate sii galaa? هل لديك أشياء تخشى عليها؟ Waan na duraa baddi jettee sodaattu ni qabda? Ilmaan, maatii, warra, wama fedhee haa ta'u, waan tokko kana duraa bada jettee leeccallooytu, hammoo irratti sodaattu, waan akkasii ni qabda? وتريد أن تجعلها في عهدة من لا تضيع لديه الأشياء. Waan san nama akka gaarissiitiisu kasii jabeessu bira kaayatu, akka nama fedhu, nama waan tokko na duraa baddii sodaatu, nama akka gaaritti isaa tiisu bira kaayatu, akkas tahuu ni feeta? Waan akkasii ni qabda? Wanni sun takkaa ilmaan ta'uu dandeessi, takkaa horii ta'uu dandeessi, takkaa fayyaa ta'uu dandeessi, takkaa immoo sadarkaa takka ta Rabbi sii kenne ta'uu dandeessi. Yoom horiin kun na harkaa badaa, yoom sagantaa sadarkaan tiyya yoom cabxii, yoom maatiin tiyya tun na duraa ergaramte jettee waan akkasii sodaattu ni qabda. Waan san ammoo nama sii jabeessu bira kaayattee, amaanaa san nama sii eegu bira kaayatuu ni feeta. Eega akkas taate egaa, yoo akkas barbaaddu taate, yoo duniyaa tana keessatti laafina kan kee ka beeytu taate, yoo wanni takka tana duraa badduu jira nama naa jabeessu biran kaayadha jettee ka haajamtu taate, fadluf ilaa anwaari ismillaahi alwakiil, koottu tiradhuu, koottu gama maqaa Rabbii Wakiil kajuu gamas koottu. Yoo akkana ka ofirra beeytu, yoo dadhabbii ofirra beeyte, gama Allah koottu. Yoo waan na duraa bada jettee tiisitu takka qabaatte, gama Rabbii koottu. Amaanaa bira kaatuu barbaaddee, gama Rabbii kan keetii koottu. Ani humnan qabuu, laafaadha, akka shimbirroo goflirraa capheetii, deeggarsattiin haajama jechuutti yoo amante, gara Wakiil koottu. Isaatu si gargaara. Ibdaa bitta'arrufi min jadiidin, haarawatti barachuu, wal barachuu eegali. Alaa haadha al-ismi al-jaliil, maqaa Rabbii kabajamaa Wakiil jiru kana haarawatti wajji wal bari. Ammarraa kaase maqaa kana wajji wal bari. Ghus fi aghwaari macaaniihi, qaceellotti keessa gasseeni, ma'anaa isaa, hiikkaa isaa keessa gasseeni qaceellotti. Arih nafsaka min du'fihaa, Wakiil hoggaa argatte lubbuu tantee hara galfachiisi, dadhabbii duraan itti jirtu san, edaa an irkoon qabaa jechuu beeytee akka lubbuun tee hara galfattu. Wa qalaqihaa, lubbuu tee ta hiraarte, ta jeeqamni itti jiru. Namni jeeqamni isatti jiru gama Rabbii koottu, gama Wakiil koottu. Namni qalbiin si waswaaste gama Allahaa koottu. Wastiihaashihaa, lubbuun namni isa umnooyte, umniti itti buute. Bi'an tajcalahaa tatafayya'u zilaala alwakiil, lubbuun tee gaaddisa Wakiil ji'u jala haa haragalfattu, haa bitaa mirga gara gaggaltu, gamana koottuu yaa. Fattakhidhu wakiila, Rabbi irkoo godhadhu, Rabbi katti irkattu godhadhu. Alwakiilu huwa alladhii laa yanbaghii an tatawakkala illaa alayhi. Wakiil jechuun kan nam tokko waan tokko irratti irkatuu hin dandeenye ati isa irratti malee jechuudha. Waan tokko irratti irkamuun kan siin hayyamamne Rabbi irratti, isa irratti yoo taate malee. Walaa an tulji'a dhahraka illaa ilayhi. Duyda kan kee irkisuun kan siin hin hayyamamne nam tokko irratti illee isa irratti yoo taate malee. Allah irratti sin danda'u. Watawakkal ala alhayyi alladhi laa yamuut wal insu wal jinnu yamuutuuna jee Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Jiraataan duune kan dulloomne san irratti irkadhu. Nama irratti hin irkatin. Insii fi jinniin ni du'anis ni kufanis si jalaa. Namni namatti irkate namni si jalaa kufa. Namni Allahatti irkate immoo irkoo jabdu, ni'mal mawlaa wa ni'mal wakiil. Namni sababaadha, Rabbi irratti irkadhu. Namarra of hin kaayin, Rabbi irra of kaayi. Namni nama gana. Namni harka si jalaa fudhata. Harka nama jalaan fudhanne Allah, yoo ati biraa deemte malee jechuudha. Rabbi harka si jalaan fudhatu yoo ati dhiiftee biraa deemte. Ayyu camalin walaa an tada'a thiqataka illaa fiih, kaati irratti uf amantee, amantiin tante, abdii tante irra kaayattu Allaha qofa. Walaa an tucalliqa aamaalaka illaa bihi, abdii tee ta fuula duraa nam tokkorran kaayin Allaharra malee. Irkoo naman gan. Ayyu camalin tatawakkalu cala Allaahi fiihi, waan tokko ka Rabbi irra kaayatte immoo, insahu tamaaman, irraanfadhu jeedu. Biraa fuudhaan oolin. Nuti iyyannaa ni katabna, ni deebifna, ni katabna, ni deeffanna, akkas goonee bee. Waan Rabbi irra kaayatte deebiteen tuttuqin. Watabattal ilayhi tabtiila. Amma sii galee, ni fuunaa beeki nuti. Kadhannee torbaan tokko yoo teenye, ganama kaan ni fuuna. Maali hoo dhiyoo tanallee waan masgiidatti illee naanuma kadhatanii waan qeebalame waan garree hogga jette, fuute mamalkachaa keeyyate. Harkuma keetiin deebiftee beek. Harka keetiin deebiftee Rabbii himi beeka deebise. Rakkoon teenya biratti hin dhiifnu, bakka dhiqannetti hin qoorfannu. Mama iyyannaa katabne biraa fuunaa ta'a akka jedhu. Yoo waytuma barreessinu adreessa balleessinee barreessina duuba. Waraqaa immigireeshinaaf kataban yoo biiroo waajjira bishaaniitiif katabde, eenyu komattaati? Waajjira tirikaatiif katabde. Waraqaa silaa waajjira bishaaniitii katabamtu waajjira tirikaatii yoo katabde, waajjira santu itti gaafatama osii. Adreessaa keenyan hin katabne, waraqaan tee nun laalchiftuu jedhanii sii deebisan. Adreessan beeytu, ati akka malee katabde. Yoo nuti iyyannaa katabbii balleessina, yoo katabbii tolchinillee uf harkuma keenya biraa fuunan. Yoo hedduu du'aa illee anumaaf godhanii tiyyatun ni turtee waan beeyne ogga jette galchite sumaa fuudhee beeku. Du'aayii tokkoo keessanii numa qeebalamte jee Nabiin sallallahu alaihi wasallam, waan inni hin jarjarinii jee. Yaa ergama Rabbii, akkamii jarjare jennaan, da'awtu waqad da'awtu falam ara yustajab lii. Yaaboo, numan kadhadhe, takkaa harki gannan deebine. Waan naa qeebalame hin garree hogga jee, du'aayiin fuudhamte jedhu. Kalas, du'aayii san sumaatu harkuma keetiin. Asii galee waan Rabbi irra kaayatte irraanfadhu. Dhiisi isumaaf. لأنك إذا توكلت على الله، ati hoggaa Rabbi irratti irkatte، فهذا يعني، dubbiin kun wanni inni agarsiisu، أنك وضعت ثقتك، ati amantii abdii tee kaayattee jirta، في إتمام هذا العمل، hujiin eegalte tun akka nagayaan sii xumuramtu، بمن يملك الأمور كلها، Rabbii waa hunda harkaa qabu san bira kaayatte jechuudha. Hin shakkin, deebiteen tuqin. Mil'ataan ooliin gamana. Ta biroo dabali yoo feete, ta birootti dabalan. Ta kennite deebitee mil'ataan ooliin. ومن السماوات والأرض من بعد مربوباته، isa samii fi dachiin aangoo isaa jala jirtu san bira kaayattee jirtu. ومن يجير ولا يجار عليه، Rabbii najaa nama baasu kanama najaa isa baasutti hin haajamne isa bira kaayattee jirta. Hadaraa, waan Rabbitti ol kennite deebiteen tuttuqin. Ammasii galee iyyannaa itti dabaluu ni dandeessa, deebiteen tuqin ammoo harka keetiin deebitee itti uf amani, Rabbi irratti dhiisi. يقول الحق سبحانه وتعالى عن نفسه: رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. شوف، لا لا درا أما درا وان إني دبت آيان نقول Rabbii bahaa, Rabbii dhihaa, haqaan gabbaramaan isa malee hin jiru، فاتخذه وكيلا. Xarafa lamaan dachii kana hoggaa dubbate, Rabbiin Rabbi gooytaa baha qabu, gooytaa dhiha qabu hogga jee, maaltu hafe? وما بينهما. Isa kana irkoo godhadhu. Rabbii dandeeytii qabu hasamii dachii uume, isa kana irkoo godhadhu. Namarratti hin hirkatin, amrii tee namarratti hin hirkisin. Sitti irkanne yaa irkoo zalaalam, siin naman ganne, akkasii beek. Sitti irkanne yaa irkoo zalaalam, siin naman ganne. Isa irkattaa beek. Irkoo zalaalam yoo feete, kas jalaan daddaayine, kas jalaan kufne, Allah irra of kaa'e. Namatti hin hirkatin, makluuqa tokkotti hin hirkatin. التوكل عبادة، tawakkulli ibaadaa qalbiiti, tawxiida. Allaha tokkicha irratti malee hin hirkatan. Waan si yaachisu, waan si darara, waan yaaddoo sitti ta'e hunda isarra of keessa. فاتخذه وكيلا. يأمرك رب المشرق والمغرب، si ajaja Rabbiin bahaa fi dhiha qabu، أن تتخذه وكيلا، akka isa irkoo godhattu si yaama, si afeera. Bar silaa ka barbaaddeetti dhayxuu beek, odoo kafalanillee kafaltee dhayxu si yaame beek. فماذا بعد هذا، as booda mee maaltu jira؟ من راحة، wanni haraan maglafachiisu yoo jiraate, as booda mee kan barbaada? Rabbiin dachii samii qabu natti irkadhu jee si afeeruu kanaa ol. وعز وشموخ، jabeenya fi mataa ol qabatanii deemu, gooytaa itti irkadhuun qaba jettee mataa ol qabattee deemu. وضمان للتوفيق، wabii kasii ta'e akka waa hunda tawfiiqa sii kennu. Allaha kana dhiiftee maal barbaadda? فقد يريدك أن تقول بقلبك. Anta wakiilii yaa Allah jechuu qofa sirraa fedha. Afaanini mi qalbii teeti. Amma sii galee? Hasbii Allahu wa ni'mal wakiil. Namni jee Rabbii irkoo argate jee. Ibnu Abbaas akkana jee: haadhii kalimatun qaalahaa Ibraahiimu hiina ulqiya finnaar.